ዋው ዋው ዋው! ሰበር ዜና እንዳተሳለፉ ቆሙ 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 እንዳተሳለፉ። ዛሬ ትኩስ ወሬ ትኩስ አዲስ እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አላችሁ። ጨረቃ ፋሚሊዎች ምን ትሰማዋላችሁ? አሁን ይሄን ብታያችሁ ይሄ ሁሉ ፍቅር ይሄ ሁሉ ደስታ የናንተ እንትኑ ነው እንደዚህ የደረሱት። እንኳን ደስ አላችሁ። ቀጥሎ ደግሞ ሀይሚዬ የኔ ሾኮላታ፣ የኔ ብስኩት፣ የኔ ሱካር እንኳን ደስ አለሽ፣ እንኳን ደስ አለሽ። ገና ይሄ ምን አይተሽ ነው? ገና ነው ያለ ነው ቡቡ። ምን አይተሽ? ምንም አላየሽም። ገና የያዝኩን ትያዛለሽ፣ የደረስኩ ቦታ ትደርሳለሽ ብዬ ቃል ገብቼሻለሁ የኔ ቆንጆ፣ የኔ ሾኮላታ ምስትዬ ያለ ነው ቡቡ። እንግዲህ ሀይሚዬ እንኳን ደስ አለሽ፣ እንኳን ደስ አለሽ የኔ ኢት፣ የኔ ድቡሽቡሽ። እውነቴ ነው። ውይ ያዛሬ ደስ ብላ እንኳን ደስ አላችሁ። ይሄ የጨረቃ ፋሚሊ ውጤት ነው። እንደዚህ ደረሱ፣ ጥሩ ላይ ደረሱ። አሁን በቃ እንደዚህ ሲታዩ ራሱ እናንተ ደስታ ምን ትሰማላችሁ? ምን ትሰማላችሁ? እውነት ደስተኛ ነው ሰው። ግን ማምኒን ሰው የሰው ደስታ እኔ ወላሂ የሰው ደስታ እንደ ራሴ ነው የሚያየው፣ እንደ ራሴ በቃ ሁሉም ነገር። እናንተም ስለዚህ እንደዚህ ብላችሁ ነው ዋጋ የከፈላችሁ እዚህ የደረሳችሁ። ይሄን ሁለት ልጆቹን እንኳን አደረሳችሁ። አሁንም ፑፕዬ በርታ የኔ ወንድም። እኮ ብሩኬ ሳያወራ በአፍ ሳይሆን በተግባር ነው። በአፍ ብቻ አይደለም። እውነቴ ነው የምላችሁ። ያሌን ነገር የት ነው የሚቀራ ነገር አይታችኋል። እንደዚህ ያደርጋሉ ካሌ በቀልድም ቢሆን በእውነቱም ይደረጋል። ወደ ኋላ ልልም ብሩኬ ቡታጀራ አለ መኪናት ስትነዳ ምን አለ? ሀይሚዬ ይሄ ካወጣሽ መኪና ገዝሻለሁ ወይ ብላል። ትገዛለ ብላለች። አዎ አለ። እንግዲ ዛሬ መኪና ይሆ ሁሉም ይሆ ተገዝቶ መጦ ሰብራይዝ ያደርጓል። ዋው ማይ ጋድ ኦ ማይ ጋድ። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኒ አከም ጅርተን ነጋ ቀብደኒ ፈያ ኬሰኒ ጅርቱ መተቃሊ ኦዱቲ ሶኬ ሰላመተ ራንፈዴ ኦ ማይ ጋድ መረቀኒ በራ ምርቀናነት ጅሩ ምርቀናነት ጅሮን ተቴፊ ምርቀና ኬሰ መቻይ ዴሜካ ፈጎ ዴመ ቶለ ሰላመታ ለስኒን ጋፈቲን ቃል ፎተኮ ውዶ ተኮ ጅርቱ በግ jiraattan egaa akkuma argitan makiinaa irratti makiinaan dhufeera, mana irratti manni dhufeera. Kana jechuudha waan gaarii yoo nama yoo waan gaarii hojjetanii waan gaariitti ba'uu ni jedhani kanumadha. Yoo garaa ofii qulqulleeffatanii dhugaatiin arraba bichaatiin haasa'u otoo hin ta'in keessa ofii qulqulleeffatanii keessaan namaa yoo gammadanii keessaan gammachuun nama yoo akkuma kootti gammadee jechuudha. Kan gammachuu namaallee akkuma kootti rabbiin otuma beekin eessa jira kaleessa har'a eessa jira jettu jechuudha. Dhugaatti yoo itti hojjettan wallahi. Kanaafuu haimee burukee kana kaleessa eessa jiru har'a eessa jiru mee ilaala. Dhugaa rabbii waggaa lama keessatti maaliifi haa jedhee gizee makiinaa qabatu burukeen makiinaa qabate jechuudha. Haa jedhee gizee tokko lamaarraa tokko gizee jechuu jalqabu makiinaa tokko jedhee qabate jechuudha. Ittaan seewu haimeefis mushiyeefis haadha isaaf jechuudha. Mana wal faanarra jechuudha. Kan inni mana maal fakkaatu gacci godhe wal faanarra jechuudha. Wal faanarra wal biraatu nafinne itti qaxxalee obboleessaaf uuma sana jechuudha. Obboleessaaf illee makiinaa bitee jechuudha. Waan meeqa jijjiirraa meeqa fideera jechuudha. Burukeen dhugaa dubbachuuf wallaahi tokko fala kaasaati mana makiinaa isaati kaasaati mana lamarraa kaasaati makiinaa obboleessa waan shan hojjete waan shan. Dhugaa rabbii har'ammoo kunoo uletaa galeefi jechuudha. Haimeen makiinaa baala makiinaa taatii jirti jechuudha. Baala makiinaa wallaahi boosse badastaa. Gammachuun daangaa yoo darbe nama boosisa, akka gaddaatti nama boosisa. Dhugaa rabbii dubbachuuf jechuudha. Uletaatu baa'atee jette.
hunnaaf malaa jettenna sii mala kanayyuu miti kanaa olitti jedhe alamni otoo sii bitamatee sii bita'anii jedhe dhugaa rabbi akkasii ilaamee kadhadhaa rabbiin han akkasii sini haa kennu kan akkasii rabbiin han akkasii kan sin kabaju kan sin yaadu kan kaf yeroo hunda ol sin godhu sini haa kennu amiin jedha wallahi qalbiin seena wallahi amiin jedha waan niyyatan tokko ittiin abdan wallahi ittiin abdan hinuma argattu niyyadha waan gaarii yoo akkam yoo rakkattanillee akkam cannaqamtanillee gadi nawina oluma hawa yoo hin qabaannillee hin qaba jedha hin qabuun jedhina gaa rabbi rabbiin sinii kenna rabbiin sinii kenna wallahi kanaafiyyuu akkuma kana argitan egaa haimeen boo'ichaan wallahi makiinaan ani ammatti manjifiqaadilleen baafannee maaf kisaaraa galtaa deebisii saatii boodaatti naa bitta jettennaan didee sossobee makiinaa keessa kaatee puuppuun fudhatee jedhee gara manaatti galeera ani gizee tokko nan dhoofaa ammatti fixxutti ana dhoofaa homaa rakkinaan qabu jaartii koo qaalii koo bareedduu koo dubushbushee koo jedhee egaa akkuma beektani egaa namoonni tokko immoo jannaa viidiyootiin jannaa jetta yeroo hundaa naan jedhanii jedhe jannaa viidiyoo eekaa viidiyoo jechuumtuyyuu viidiyoo bichaa fotoon ta'in jannummaa naa hime waan baadheedhaan jannummaa ishee viidiyoo fotoon ta'in garummoo viidiyoo sunuu qalbii mitiin bara asa taa'ee ilaaluuf maali viidiyoo jechuumtu akkatti hojjetanii fidanii akkoo kibirii ishee gad obbuute of arrabsiiste akka isheetti hojjette fiddu argitaniitu miti otoo ishee zaqqatan ishee arrabsanii leeyyuu waan baadhee jira kanayyuu limdii isaa namni hin qabne jira. Kanaafuu jannaan isheen viidiyoo jannaa bichaa ta'uun ta'in viidiyoo of jannummaa jedhamte ta'uun ta'in waan baay'ee fidha isheen waan baay'ee. Kanaafi warra akkasnaan jettanii ganaan akkas jedhee baadhee olii gada deeme sitti yoo isin akkasnaan jettu ta'e immoo isiniin jedhee jira buuppuuni buuppuu akka barbaadde jaartii kee eenyuun mirga sirraa nimtu mirga sirraa hin qabu akka barbaadde jechuuf janna koo jettee maal han barbaadde jechuuf siif eeyyamaa maa bare oh my god maaltu si orkame kan nama orkuun jiru jechuudha. Kanaafuu baay'ee tokko namatti tolaa dhugaa dubbachuu fi gammachuu daangaa hin qabne natti dhagaamte makiinaa akkasiin fide haimee jechuusaa nama baay'ee jira xalaata baay'ee dhaggeeffatutu jira. Inni soba jaalalaaf miti faayidaa fi xiqimii fi warri jedhamaa tures kunoo har'a maalaa jedhamu gaa takka sin jaalladhe namni koo si jaalladhe jedhee afaanii baafateeyyuu sobaatiin sin jaalladhe jedhuyyuu jira bara dhugaa rabbii jaallatee fotoon ta'in sobee fakkeessuuf si jaalladhu jira si jaalladha han jedhuyyuu jira namoonni gargariin afaan sarara maal eegaa sin jaalladha haadha manaa naa taataa jedheen beeku takkaayyuu faayidaa fi jedhu yeroo hundaa jechuudha. Isaaf jedhee miti wasaanyiin isaa ta'uun ta'in wasaanyii libbiidha akkasaa kanatti keessatti qabatanii gaafa achiiti immoo banamummoo abbayyii gaddabamee ture. Beektu miti akka kanatti obbaafatee inni takkuma jechuudha. Ushururuu itoo hin jedhin maali itoo hin jedhin sin jaalladha ammoo namni gooddanyummaayyuu qarmatti hiriyyummaayyuu sin jaalladha jedhamitiire amma isa akkas waggaa 2 muluu akkasumaan turan. Amma immoo haadha manaa koo fiqirii koo habibtii koo qashtii koo qaalii koo nigaa amma bulgaafatee jira. Namoonni gargariin immoo ishee biraadhanii waa biraa jalaan haasa'u burkee asiin haasa'u burkee beektu gaa burkeen bakka namaan kennu jechuudha. Buuppuun ikkoo lawaree bootaa የለም ቡቡ አይሰማም የማንም አይሰማም። ሴቶች የኛን ደግሞ ትንሽ እንደ ወንድ አይደለም ሁሉም ነገር ቶሎ እናመናለን እውነትን ነው እናደርጋለን በቃ እንሰበጫለን እንደ ወንድ አይደለም ቶሎ ስለዚህ አልሆንም መቼም ሃይሜና ቡቡ መቼም አይለያዩ ከዚህ በኋላ የለም በቃ ዘግቷል በሩ ዘግቷል አይከፈትም ከዚህ በኋላ ቁልፍ ቆልፏል ማን ይፈታል ማንም አይፈታም ብሩክና ሃይሜ ብቻ ነው ስለዚህ አትፈጁ ብዙ ርቀት አትሄዱ አስመሳይ እውነቴ ነው የምላችሁ እኔ የሰማሁኝ እውነት እንዴት አንዳንድ ሰው እንዴት ይመስላል ውሸት
እንዴት አሁን ታውቃላችሁ ሃይሜ fakkeessanii akka haymeen hin beedhamne jecha haasaa asiin immoo burukeen akka hin miidhamne jecha haasaa deebee immoo nama biraaf yaaduu jechuun baay'ee tokko namatti ulfaata dhugaa rabbi hin ta'u malee kun sheemnu. Warri gurguddoon egaa miidiyaa irra jiran gizee burukeetiin taa'i ka'i gadi jedhan lakka haymeetiin ilmoo isaaniif barbaadu jechuudha. Mucaa isaanii fuusisuufidhaan isaan barbaadaa jiranii jedhan. Jechi namni barbaadu jira jechuun immoo durumayyuu kanaan dura haasamaa ture. Akka kanaa hordoftoota isaanii keessaan seene malee dhugaa dubbachuuf. Hordoftoota isaan fakkaatee isaan jajjabeessuu asiin immoo jalaa waa biraa haasa'u otoo hin ta'in dhugaa rabbii hordoftoonni dhugaa jiru. Hordoftoonni dhugaan akka isaan addaan ba'an yoo arrabsaniyyuu addaan ba'uu jira hin barbaanne baay'eetu jira. Mee ilaala gizicha isheen Ameerikaatti kaate sana nama baay'eetu boo'e isarraa adda baatee deemu forumti isan deeggarree isaan burukee arrabsaa ture jechuudha. Gaafa isheen karas annan deema jettee qibbeeffatte galtu boo'icha halkan buluu guyyaa lama buluu jechuudha. Maaliif wuxeetii ishee xaartee gattee deemuun qabdu jechuuf. Lolanii akka isheen hin miidhamneef lolan malee akka isheen isarraa adda baatee deemtuuf miti. Kun akka kanaadha. Akka kanaaf haa ta'e lola keessa galamee homaa rakkina hin qabu. Kan tulifaatii miti jechuudha. Kan tulifaatii miti yoo lolanis yoo arrabsanis waan yaadan sana galamaan gahatanii jiru jechuudha. Warra akkasiif addas nama jira. Garuu immoo warra akkasii sobee asiin isheetiin waa jechaa asiin immoo irra keessaan miidiyaa irratti waa odeessaa jalaa waa odeessaa dhugaa rabbii guyyaan hin geessi guyyaan tokko akkasumas salphachuuti jira dhugaa rabbii yoo dandeessan. Namarraa qammaanee namarraa xamazzasnee fuunee hankeenya godhannaa otoo hin ta'in kan akkasii kana fakkaattu nuu kenni jedhaati kadhadhaa. Nama addaan baasnee hankeenya godhannaa nama addaan baasnee ofitti fudhannaa jechuurra rabbiin han akkasii ilmoo keefaa kennu. Hankana yaaddes hin beektu jedhee yaadaga. Kanaafuu akkasii jettee too kadhatte rabbi sii kenna malee isaaniin addaan baastee burukee haymee addaan baastee ilmoo keef gochuun sheemnu. Haymeen ikkoo wallaahi burukee arrabsamuu hin barbaaddu. Haymee burukeen illee haymeetiin namni arrabsu hin barbaadan. Jaallatoo miti isaan hangodhan dhabaniiti malee gizee akka kana irraati caffartanii jechuudha. Haymeen muluutti burukee jaallatti. Burukeenis ibbatti haymee jaallata. Garuu immoo kaawoo qabu. Haa walii galan irra qabu. Haadha koo galmaan ga'een ofii keenyas waadaa walii qabu isaan gizee akkuma xabaattu gizee duraa sanaayyuu jechuudha. Har'a immoo kun hundinuu hafee rabbiin hanniyyattan tokko hayyaaddan tokko yoo garaan keessan qulqulluu ta'e nama qulqullootu har'a galmaan kaatee jira kaawoosaas hundayyuu haadha isaallee mana isaa ijaaree itti gashatee jira. Kan haymees kun ijaaree xumuree qaata baay'ee tokko nama gammachiisaa jechuudha. Akkasidha yoo keerii hojjetan keeruma rabbiin namaa kenna wanta ta'eef ammallee keerii baga hojjettanii itti fufaa isiniin jenna. Baga gammaddellee hamiyyee ፑፑዬ ጉዞ ወደፊት በርታ ጀና ገና ነው አሁንም ብለዋል። እንግዲህ ሌላም ብዙ ገና እቅድ አለ አብረን እናሳያለን እሷ ጋር ብለን እናስባለን። መጀመሪያ አላወራም ጊዜው ሲደርስ እናያለን ብለዋል። ሌላም አዲስ ነገር አለ ብለዋል ቡቡዬ። እንግዲህ ሁሉም ነገር አላህ አስተካክሎ ይሰካላችሁ የሄዳችሁ ቦታ ሁሉም የሰባችሁ ሁሉም አላህ ይሞላላችሁ። በርቱ ጉዞ ወደፊት እንላለን።